Miidiyaa barnootaa amantii Islaamaaf seenaa Oromootaa. Amantii Islaamaaf seenaa Oromootaa. Hojiin miidiyaa kana dhagahimee siifin himaa. Barnoota garaa garaa ni qaba barachuuf har'a. Hojii miidiyaa kana dhagahimee siifin himaa. Barnoota garaa garaa ni qaba barcufarraa. Ilmi barbaadde hundaa ni qaba waa maraa. Ilmi barbaadde hundaa ni qaba waa maraa. Odeeffannoo feetus ni qaba waa maraa. Seenaa lammiif sabaa jalqabarraa amma. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota, hordoftoota, akkasuma ammas barattoota jechuudha, miidiyaa barnoota amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoo kan taatan, warroottan karaalee toora Feesbuukii keenyaatiin, karaa Waatsaappiitiin, karaa Yuutuubiitiin, toora marsaalee keenyaa garaagaraa irratti nu hordoftan hundi keessanuu jechuudha. Insha Allahu ta'ala gamanumaan irraan tanaa sagantaa gabaabduu takka kan waa hedduu irraa hubattan, keessaafuu daa'imman yookiin ijoolleen kan irraa baratan jennee abdii qabnu, akkasuma ammas haati ilmoo, abbaan ilmoo, ilmaan kiyya haala akkamittiin guddisuu qabaa jee kan irraa hubatu jechuudha. Sagantaan kun ammaaf amma durallee akkuma jalqabnee jirrutti sun qophii ijoolleeti. Saniifuu insha Allahu ta'ala qophii ijoollee tana keessatti waa hedduu takka irraa hubatanii gabaabinaan jechuudha. Saniifuu mee insha Allahu ta'ala kanumaan wal qabatee dura sheeyni keenya Sheekh Ali Hassan Shuunee dhaamsa gabaabaa qaba jechuudha. Waa'ee guddisa daa'imaniitiin wal qabate mee isa isin affeerree kan waliin dachaanu taana. Hamma dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turtii gaarii isin jenna. Seenaa lammiif sabaa jalqabarraa amma. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota miidiyaa barnoota amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodhaa, dhaamsa gabaabaa tokko waa'ee guddisaa ijoollee ilaalee isinii qaba. Saniin duratti obboleeyyan keenya bakkuma jirtanitti Rabbi nagaa isin haa godhu. Bakkuma jirtan cufatti Rabbi isin haa teessu. Warra biyya keessaatis akkasumatti Rabbi nu haa teessu kadhumaa jiru kanaas. Bilisummaan teenyaas nu dhufte akka gaaratti gartee egaa qalbii nagayaatiin namuu wal qubaa haa qabaannu hin isiniin ja'a. Akkasumaan wajjin obboleeyyan keenya ka biyya Yaman keessa jiran, obboleeyyan keenya keessumaa hoo biyya Yaman keessa ka jiran, Rabbi isaan haa teessu. Rabbi hamtuu jalaa isaan haa baasu. Gargaarsa Rabbi haa ta'uufi. Akkasuma obboleeyyan keenya warra Yamaniis ummata Islaamaa haa gartee egaa qalbii nagayaatiin diin Islaamaa irra jiraatee nagaya fedhu Rabbi nagaya haa godhu. Ammoo orma gartee abaluu fi abaluu odoon hin jenneen duratti orma badaa biyya Islaamaa garagalchaa jiru Rabbi irraa mijjeessinii fi Rabbi dhabama isaan haa godhu. Orma aqidaan isaanii badduudha san dhabama Rabbi isaan haa godhu. Akkana Rabbi mijjeessinii fi warra sunnaadhaa Rabbi bakka jiranitti Rabbi mataa wal isaan haa qabu. Kana itti deebi'ee dhaamsa gabaabaa guddisaa ijoollee irratti yookiin guddisaa daa'immanii irratti dhaamsin isinii qabu. Jalqaba duraatti, فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, ergamaan Rabbi akkana ja'a: "مروا أولادكم." Lissalaati wahum abnaa'u sab'in ilmaan keeysan yogguu bara 7 gayan dulatatti ajajaadha ja'a. Isaan ilmaan amat torbaa hogguudha ka gayan taate ijoolleen amat 7 geenyaan jabaatteeti salaatitti ajajaadha ja'a. Wadribuuhum alayhaa wahum abnaa'u ashrin haala isaan gartee gaa bara 10 gayanitti irratti dhawaadha. Wafarriquu baynahum fil madaaji ja bakka gartee gaa bultii keessattis ijoollee dhiiraatii fi ta dhalaadha addaan baasaadha ja ergamaan Rabbii hadiisa sahiiha adda addaa keessatti gaa ergamaan Rabbii lafzi adda addaatiin akka dhufetti saabotarraa akkana ilmaan keenya guddisaa ilmaaniitti gartee yaadda'uun Yaloo ijoolleen gartee ogguu dhalatte irraa seenaa siiraa barreessinee fi taarika isii namni akkasaniin beeka bara hangana geesse beekanii namni ilmi namaa ni irraanfata seenaas barreessuu qabna guyyaa isiin dhalatte irraa warri mana hakimaa keessa dhalatee egaa warra gartee seenaa namaa barreessu biyya gartee guddisaa ilmaanitti heewasamtufaa keessa seenaa isiin dhalatte hundi ni barreeffamaa wayii kana Ka adda addaa bakkuma manatti yoo dhalattees taarika isaanii barreessaa fi ijoollee namatti ol gurgura geessi. Waan Rabbi itti ajaja akka barattu godhaadha. Yoo bara 10 geesse irratti dhahuu qabna jecha yoo salaataas lakkifte akkasuma ibaadaa adda addaa hundatti ajajuudha qabna. Kana xiqqeenyuma kanaan ijoolleen maasii isii tokkichummaa Rabbii qabsiisuu qabna. Wanni dura gartee irratti gartee ijoollee guddisaniihu ayna Allah jennee gaafannee Goytaan eessa jira jenne deebii ogguu goonu fi samaa'i jenne ollaannee gartee ijoollee kana barsiisuu qabna Rabbiin ol jira jechuu akka kana wani dura barsiisan ijoollee qabsiisanii huuka gartee gaa guddisaa daa'immanii keessatti muhaadaraa akkanaa fa'aa keessatti dabarsinee jirru ho'i kana Kanumaan durattu faqad qaala Allahu subhaanahu wa ta'aala fi kitaabihi al-kariim Rabbiin akkana jedha kitaaba isaa kabajamaa keessatti yuusiikum Allahu fi awlaadikum ja laaya ilmaan keessan isin dhaame jira ilmaan dhaamsa gartee gaa Rabbiin nutti dhaame itti gaafatama gartee gaa ilmaanii haadha abbaadhaatu qaba Dhaamsa gartee Rabbiin nutti dhaame dhaalmaya keessatti haa taatu, akkasitti barsiisuu isaanii keessatti haa taatu, akkana ilmaan akka gaaritti itti yaaddoynee egaa bakka gartee egaa ijoollee Qur'aana itti qaraasifatan keessumaa biyya faranjii keessa warri jiru biyya adda addaa keessa ka jiru ka biyya teenya keessa jiru inumaa hoo jabduurra jira keessumaa warri biyya faranjiidha warri biyya arabaa jiru jabaannee ilmaan keenyaas hanga dandeenyutti nama isaan barsiisu biratti Dheeyfanii haa nu barataniihin isinin ja'a. Baarakallaahu fiikum. Isin irra dheereysuudhaan malatti guddisaan joolleedhaa itti gaafatama gartee gaa mataa haadha abbaa irra jiru. Amaanaadha ammaas jechuu haa beeynu. Amaanaa Rabbiin eeggadha galchaa ja'a. Amaanaa galchuun amaanaan joolleedhaa miti isaan barsiisuudha. Ammaas quu anfusakum wa ahliikum naaraa ja'a Rabbiin. Lubbuu teessaniis ilmaan keessaniis warra keessanis ibiddarraa tiisaadha. Maaliin nama tiisan? Karaa bareedaa, karaa aqiidaa bareedaa, aqiidaa warra sunnaa kana nama qabsiisanii, xiqqeenyumarraa ijoollee tawhiida qabsiisanii, xiqqeenyummaa ibaadaarra guddaa. Gaariidha akkanatti gartee egaa dhaamsi walii dhaamnu bakka jirrutti ilmaan keenya gartee fardeeffannee guddisaa gaarii haa guddifnu hin isiniin jaa baarakallaahu fiikum. Yoo nuti gartee egaa asirratti gaariirra guddifne dalagaan ilma namaa ni citti jaa nabiin alayhi salaatu wassalaami. Waa sadi malee je sadeen sanirraa oo waladin saalihin yad'uu lahu je ilma gaarii gartee egaa yookiin ilmoo gaarii intala haa taatu gurbaa haa taatu ka diin irra guddate yad'uu lahu jechaan ka abbaaf du'aa'ii godhu haadhaaf godhu san maleedha akkana jaa nabiin alayhi salaatu wassalaami. Ilmaan kun wanni beekuu qabnu maasis dalagaa keenya jechuu beekne dalagaan ilma namaa ni citti. Wanni nabiin jiru alayhi salaatu wassalaami waan abbaan dalagatee dhiifatee bira du'e taatu malee. Suni maali ogguudha jenne inna awlaadakum min kasbikum akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaami. Ilmaan keessan dalagaa teessan irraahi dalagaa namni harka irraa kan nyaatu dalagaan bareedaan dalagaa harka fiiti kanarraa ilmaan keessan dalagaa keessan irraahi jedhee Dalagaa gartee gaa warri gartee waa ilmaan illee fuudhee ilmaan illee hin harkatinis ka ilmaan dhabillee rabbi ilmaan haa kennuufi warri ilmaan hin qabnillee rabbiin ilmaan haa kennuufi rabbi haa gammachiisu ilmaaniin ka gartee gaa dhiira hin qabnillee dhiira rabbi haa gammachiisu kan intala hin qabnes intala rabbi haa kennuufi walii galatti warri ilmaan hin qabnillee rabbiin ilmaaniin haa gammachiisu ammoo warri gartee gaa fuudhee heerumee. Dalagaa ilmaanii tanallee dalagatin dalagaadha jechuu beeke haa dalagatu. Inna awlaadakum min kasbikum jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ilmaan keessan dalagaa teessan irraa carraaqqannaa teessanii carraaqqadhaadha. Akka kana kanuma Rabbi namaa kennu san carraaqqannaa abbaarraahi. Akkana jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu itti gaafatama guddaan nurra jira jechaa beekne ilmaan keenyaas gaarii irratti haa guddifnu isiniin jaa. Lubbuu tiyyarraas kaasee ijoollee akkasitti bakka quraanaa geeffadhaadha, bakka gartee gaa ilmi namaa xiqqishollee taatu nama waasii itti himuutti yoo ta'e quraana beekuu baattees bakka akkasii geeffadhaadha. Uffatumaa fi nyaataa dhugaatiitti gootanii guddisuu qofaa miti, udaanii fincaan irraa hiittanii kana namootu nama guddisuma jira. Yahudaa fi Nasaaraaninis akka kanaa miti. Akka ergamaan Rabbii faan itti guddisetti guddisuu qabnaa, akka kana jechuudha. Akka ergamaan Rabbii itti guddisetti. Ibn Abbas faa radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas faa akkasitti gartee odoo duude dubbee kaatee deemuu Nabiin alayhi salaatu wassalaam, Yaa gulaam, u'allimuka kalimaatiin jedhan, yaa mucaa, mee waa si barsiisuu jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Mucuma xiqqishee deemu kana homaan beeyne kana si barsiisuu, waan akkanaa si barsiisuu. Ihfadillaha yahfadka, Rabbii kee eeggadhu, Rabbii si eegaa jaa. Rabbii keetiifadhu, si tiisaayii jaa. Kanaafuu gartee gaa ijoollee akkasitti gaa jalqabumaan diin barsiifachuu qabna. Ammaaf gartee gaa asumarrattiin isinii dhaaba. Waa'ee guddisaa ijoollee irraa hiika gaaritti jala hordofnu isiniin jaa. Baarakallahu fiikum. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. Egaa daawwattoota keenya egaa kabajamoo fi jaallatamoo, gorsa sheekh keenyaa Sheekh Ali Hassan Shuulee irraa akka waa hedduu hubattan, akka waa hedduu irraa barattan abdiidha qabna. Keessaafuu gorsi sheekh keenyaa wantoonni inni of keessaa qabu waa lama of keessaa qaba. Sheekni keenyaa achi keessatti illee hawaasa keenyaa kan addunyaa kanarra baqattummaadhaan keessaa, fakkeenyaaf kan akka biyya Yaman keessatti jechuudha. Rakkinoota adda addaa, fakkeenyaaf yeroo itti mootummaan biyyaatii fi gareen mormituu itti wal dhawan, insha Allahu ta'ala sheekni keenya ganumaan illee isaaniif illee hedduu du'aa godhee jira. Nuti illee ganumaan Rabbiin isaan bakka jiranitti nagaa haa godhu jenna. Kan biraa sheekni keenya wanni nuuf ibsa as keessatti waa'ee guddisa daa'immaniiti. Akkaataa ilmaan ilmoota itti guddifattu gorsa gabaabaa kana keessatti irraa waa hedduu hubannee jirra. Saniifuu insha Allahu ta'ala mee gamanumaan hangaa insha Allah sagantaa teenyaa ta'an xumuraati. Mee ijoollee sadi jechuudha wal duraa duubaan gorsa isaanii gaggabaabaa takka jechuudha insha Allahu ta'ala ijoollee keessaa meeraa malfaa ol meeraa jirtu. Ijoolleen teenyalleen laaltee irraa waa hedduu hubatti jennee tanaaf xiiqanu insha Allahu ta'ala ilmaan kheyrii ijoollee bika guddaa geessu Rabbi haa godhu. Insha Allahu ta'ala sagantuma ijoollee tana irratti ijoollee isiniif hafe irraa ijoolleen tun gorsa gaggabaabaa qabdi. Saniifuu mee ijoollee tana daawwadhaa, kan walitti dachaanu jenna. Achi booda kan walitti dachaanu taana ijoollee tana wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnini, adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnini, adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii, ijoollee jaliisanii warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun miidiyaa barnoota amantii Islaamaa TV Seenaa Oromooti. Kun qophii ijoolleeti. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي نجي: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، irra caalaan keessan nama Quraana baratee barsiise. رواه البخاري ومسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام. على محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي أجد حديثة هي خيرتي تعلموا من أنتابكم أبا خيزن برتا gara gaafii fi deebitaa keenyatti dabarra. Gaafiin tokkoffaa Abdullahin gaafadha. Oromtitti ilmaan meeqa qaba? Oromtichi ilmaan lama qaba. Lamaanis Bareentoo fi Boorana. Bareentoo ilmaan shan qaba. Xummuggataakka, Murawwaa lama, Karrayyuu sadi, Humbanna afur, Qalloo shan, Booranaan ilmaan 11 qaba. Garrii takka, Gariiraa lama, Sidaamoo sadi, Naayiroobii afur, Jaacee shan, Callabba jaha, Wallagga torba, Goofaa saddeet, Goree sagal, Arrii 10, Gurraa 11. Amma gara Mujaahidiin Adii dabraa. Mee Mujaahid ati hoo ilmaan Anniyyaa meeqa? Ilmaan Qalloo meeqa? Ilmaan Qalloo afuri. Dagaa Qalloo, Alaa Qalloo, Baabbilee Qalloo, Oborraa Qalloo. Afran kana. Ilmaan Anniyyaa torba. Bidu takka, Anna lama, Hooyye sadi, Macca afur, Baabbo shan, Dambi jaha, Malkaa torba. Ilmaan Anniyyaa torban kana. Biduu fi Annaa, Hooyyee, Macca afuran Koddeellee ja'aman. Koddeellee tun haadha isaaniiti. Baabboo fi Dambii Malkaan sadeen Saddachaa ja'aman. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. If dhibuunis hin jiru, nama dhibuunis hin jiru. رواه ابن ماجه والطبراني وصححه الألباني. Daawwattoota keenya egaa kunoo egaa ammas walitti dachaaniiti jirra. Keessaafuu gorsa gaggabaabaa jechuudha. Keessaafuu egaa maasha Allah ijoollee tana wallaahi du'aa'ii akka gaarii godhaaf, du'aa'ii hin dagatinaadha. Maasha Allah jaalaa namni hundinuu yeroo bartan hundi keessan maasha Allah jaa. Maal jenna, insha Allahu ta'ala ijoollee tanallee ijoollee abbaa dhaaltuu miti, ijoollee haadha abbaa caaltu Rabbi haa godhu. Gaa gorsa gabaabaa afaan Arabaatiin sinigalee hadiisa babbareedaa keessaa haga takka ijoolleen tun waa hedduu irraa hubanneeti jirra. Saniifuu insha Allahu ta'ala ijoollee tana ijoollee bakka guddaa geessu Rabbi haa godhu. Akkasuma insha Allahu ta'ala miidiyaan barnoota amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Keessaafuu waa'ee guddisa daa'immanii irratti gad fageenyaan irratti hojjechuudhaaf akkuma ammaan dura isiniif ibsuu yaadatti sagantaan jalqabamtee jirti. Ijoollee bifa hirmaachisuu danda'an ilaal bifa wal dorgommiitiin wantoota garaagaraa hojjechuudhaaf insha Allahu ta'ala karoora qabna. Saniifuu gamanumaan gorsa sheekh keenyaa fi akkasuma ijoollee teenya egaa shabaaba gurguddaa dargaggeessa gurguddaa kanarraa akka waa hedduu hubattanis abdii qabna. Gara kiyyanarraaf xumureetiin jira. Insha Allahu ta'ala bi'idhnillaahi yoo Rabbi fedhe torban sagantaa biraatiin hamma walitti deemnutti haga ammaa kan isin wajjin ture ana Bayaan Sheekh Abdul Jaliil ogeessa kaameeraa keenyaa wajjin ta'uudhaan, akkasuma warroot isinilleen warroottan haga ammaatiin hordoftan galatoomaa, allamagan guddaa galatoomaa isin jechaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Baganuu dhuftee hedduudha gammanne, si simanna ol kaanee gammanne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne. Si kunuunfannaa hidda kee gadhaabne. Miidiyaa barnootaa amantii Islaamaaf seenaa Oromootaa. Amantii Islaamaaf seenaa Oromootaa. Hojiin miidiyaa kana dhagahimee siifin himaa. Barnoota garaa garaa ni qaba barachuuf har'a. Hojii miidiyaa kana dhagahimee siifin himaa. Barnoota garaa garaa ni qaba barcufarraa. Ilmi barbaadde hundaa ni qaba waa maraa. Ilmi barbaadde hundaa ni qaba waa maraa. Odeeffannoo feetus ni qaba waa maraa. Seenaa lammiif sabaa jalqabarraa hamma dhumaa. Seenaa lammiif sabaa jalqabarraa hamma dhumaa. Miidiyaa barnootaa amantii Islaamaaf seenaa Oromootaa. Amantii Islaamaaf.